Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Iddoo jirtanitti akkam jirtu? Namoonni nan beenne ani Fitsumi jedhama. YouTube koo kanaa fi aaraa kan taatani maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Sanbata guddaadhaan har'a guyyaatti Waaqayyoon waaqeffannu, guyyaatti Waaqayyoon maqaa isaa ol ol qabannu, guyyaatti uumaa keenya galateeffannu sababii ta'ee fi yeroo kana addanan jiraachuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Waaqayyoo gaariidha. Warra isaa amanatan immoo beeka Waaqayyoo, warra isa waammatan beeka. Barri amaa kana keessa Waaqayyoo nu miliqsee guyyaa kana nuu kenne, yeroo kana akka nuu nagaa taane isa galateeffannuuf Waaqayyootu nuu kenne sababii ta'eef Waaqa guddaa kanaa fi Waaqa amanamaa kana waaqeffachuudhaaf iddoo kanatti kanan dhufe har'a jechuudha. Maaliif baay'een du'anii addunyaa kanarraa darbaniiru. Anuu fi isin garuu Waaqayyoo isa jiraataa, isa amanamaa ta'e, isa hundumaa danda'u amanannaa keenya isa godhannee jiraannee har'a geenye irrachuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Isa duraa jaalala Waaqayyoo ani Waaqayyoof qabu keessa kootii seenaa gabaabaa xinnoo ishee isinitti himuu barbaada. Waaqayyoo gooftaan maccaa maqaan isaa bara baraan eebbifamu. Yeroo ijoollummaa kooti kaasee Waaqayyoon baay'een jaalladha. Waaqayyoon nan barbaadadha. Maatiin keenyallee amantii kana keessa hin jiran yoo ta'e, ani garuu Waaqayyooni guddisee nan barbaadadha. Fuula Waaqayyoo ijoollummaa kooti kaasee Waaqayyoon nan dheebodhan ture. Isa booddee Waaqayyoo carraa naaf kennee mana barumsaa koo fixee erganii gara kolleejjii gara Naqamtee dhaqee. Isa duraa maatii keenya keessatti Waaqayyoon akkasitti pheenxee yeroo jedhamu baay'ee fudhatama hin qabu. Namoonni baay'een kana hin hubattu jedhee yaada. Garuu gowwummaa irraan kan ka'e malee Iyyesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Kanaaf yeroo baay'ee chaaleenjiin jireenya namaa keessatti nama mudata. Akkaataa itti Waaqayyoon waaqeffannu, gara cherchii akka itti dhannu hin qabnu turre. Waaqayyoo garuu yeroo qabaa waan hundumaa fi Waaqayyoo akkaataas qabaa. Yeroon Waaqayyoo duras bu'anii adeemanii fi Waaqayyoo dura eessayyuun ga'anii Waaqayyoo suuta jedhee hunduma dura garuu hin qaqqaba jechuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaaf ani jireenya koo keessatti waan ani gammadu yeroo sana akka itti charchii dhannu hin qabnu, akka itti Waaqayyoo waaqeffannu hin qabnu dhoksaadhaan jechuudha. Hiriyoota koo wajjin, hiriyoota koo amantii kana qaban wajjin dhoksaadhaan iddoo lafa kadhata mandara iddoo jedhamu keessas achis dhannee hin kadhanna. Charchii dhaquun silaa hin yaadamu. Guyyaa isaanii mana hin jirre. Guyyaa isaanii biyya keenyaati gara Addis Ababa gara Finfinnee fa'aa yeroo isaan deeman jechuudha. Nuti immoo dhokannee yoo konferaansii fa'aa jira ta'ee hin dhanna turre. Waaqayyoo garuu garaa namaa keessa beeka, dheebuu namaas beeka Waaqayyo. Kanaaf akka kanatti utuu jirru barumsa koo fixee gara Naqamtee kolleejjii yeroo hin deemu yeroo suma sanadha jechuudha. Barumsa amantii cimsannaa baradhee, barumsa tajaajilaa baradhee achumaan faarfannaatti kan hin dabalame. Achii kaaseeti Waaqayyoo gooftaanii ammarra maaliif jaalalli Kiristoos keessa koo isa galee ijoollummaa kootti Kiristoos maal akka ta'e fayyisuu isaa dhagee nan dandeessisne jechuudha. Olmaa Waaqayyoo karaan barbaadan ture ergasii kaasee jechuudha. Ergan fayyisuu isaa dhagee, ergan gaarummaa isaa dhagee kaasee waa'ee Waaqayyoo ni yaada garaa koo keessatti. Akkamittiin akkan waaqeffachuu danda'u, firiidamii argadhee akkamittiin akkan Waaqayyoo waaqeffachuu danda'udha kanan barbaadadhu jechuudha. Karaa firiidamii iddoon qabaanne keessattis immoo akkaataatti Waaqayyoo na gargaaretti iddoo garaagaraatti namoota wajjin kadhadhee garuu Waaqayyoo gooftaan maccaa har'a akkanii ifatti isa dubbadhuu fi dhoksaatti isan kadhadhee mul'inatti na deebise gooftaanii.
kanafi waqayyo gofta macca nagar gare ti arrafu lakisan kanan jiro echuda kanaf waqayyo ko waqefa churra duddu battin jedu maqan waqayyo barabaran aybifamu yesus kristosin goftum masadu bachu ti duddu ban jedu waqayyo olcha ta usa wangeli jirenya ta usa dubachu ti duddu ban jedu maqan waqayyo barabaran aybifamu kanafi duran dusine farsa wali wajin agefan ekane iddo tokko dubbise waaqayyooni nan kadhadhaachuudha maqaan waaqayyoo barabaraan eebbifamu. Destahi bageta mulu kangede menesyan shanyo kamder pita yoha sile yamlake fikr marko nya nerzena kabareta ala pira utchewa Hallelujah.
waaqayyo barabaraan eebbifamu maqaan waaqayyo barabaraan kan galateeffame yaa ta'u macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko dubbiseen waaqayyo walii wajjiniin kadhannaa macaafa maarqos boqonnaa 4 lakkoofsa 35 kaaseen dubbisa yesuusii qilleensa jabaa gabgochuu isaayidha yesuus galgala gaafasii bartoota isaatiin kottaa bishaan ciisaa kana gamatti ceenaa jedhe bartoota isaa namoota achi turan gadhiisanii akkuma inni bidiruu keessa jiru yesuusiin fudhatanii adeeman bidiroonni biraas immoo isaa wajjin dhaqan yommus qilleensi jabaan bubbisaa dhufee dhaan bishaanichaa immoo bidirichatti bu'ee bishaan itti guutuutti ka'e yesuus garuu bidiricha keessaa gara duubaatiin waa boraafatee irra rafa ture bartoonni isaa isa hin dammaqsan barsiisaa dhumuun keenya sin dhibuu jedhan yesuus dammaqee qilleensicha ifatee dhaa bishaanichaas immoo cal jedhi gab jedhi jedhee kanarratti qilleensichi dhaabaa gabiin guddaan ta'e kana booddee bartoota isaatiin maaliif sodaatoo taatan ammayyuu amantiin qabdanii jedhe isaan immoo guddaa sodaatanii namni kun eenyu qilleensaa fi bishaan in abboomama isaanis isaaf in abboomamu waliin jedhanii jedha maqaan waaqayyoo barabaraan eebbifamu bidiruu keessa taa'anii bartoota wajjin gooftaa yesuus utuu ni deemuuti qilleensi jabaan kun kan inni dhufe jechuudha dhaan galaanaa kun kan inni dhufe bidiruu isaaniitti guutuutti ka'e utuu gooftaa yesuus isaanii wajjin jiruuti bartoonni utuu gooftaa yesuus kiristoos isaanii wajjin jiru barsiisaa nyaatamuun keenya maaliif sin dhibu ittiin jedhani nyaatamuun bartoota isaatii akkamittiin yesuusiin hin dhibu isa dhiba malee kanaaf qilleensa kanaan gab jedhi jedhee kan inni ifatee gab godhe maaliif amantii keessanii amma yoomitti amantii keessaniin maaliif sodaatoo taatu jedhe ittiin jedhe akka isaan amanan barbaada akka isaan hin sodaanne barbaada akka isaan isarratti of gatan barbaada gooftaa yesuus kiristoos jechuudha. Maaliif qilleensi isaaf hin abboomama wanti gooftaa yesuus kiristoos dura dhaabatu hin jiru jechaadha kanaaf jireenya keenya yeroo ammaa wajjin wal qabatee adeema biyyi lafaa raafama keessa jira biyyi lafaa dhiphina keessa jira biyyi lafaa sodaa keessa jira bidiruu keenya keessa garuu yesuustu jira maqaan waaqayyoo barabaraan eebbifamu sodaachuu hin qabnu jechuudha raafamuu hin qabnu qilleensa jabaadhaan dhukkuba jabaadhaan gab jedhi jedhee gab jechuu kan jechisiisuu danda'u ilma waaqayyoo yesuus kiristoos nu wajjin hin jira kanaaf abdii keenya amanannaa keenya guutuu waaqayyoo keenya irra kaawwachuutu nurra jira jechuudha maqaan waaqayyoo barabaraan eebbifamu kanaaf utuu kamitti amantii qabaachuu utuu kamitti sodaan qabaatin amantii keenya guutuu kiristoositti qabaachuutu nu barbaachisa jechuudha as keessatti bartoonni in nyaatamne se'anii yeroo bidiruunitti bishaanni guutuu jalqabee in nyaatamne se'anii in sodaatani gooftaa yesuus kiristoos garuu duuba bidiruu sanaatiin rafaa jira maqaan waaqayyoo barabaraan eebbifamu bidiruu isaanii keessa yesuus utuu jiru nyaatamuu hin danda'an bartoota isaa nus arra bidiruu keenya keessa kiristoostu jira wanti biyya lafaa nyaatu warra biyya lafaa wanti nyaatu wanti biyya lafaa ajjeessu nuun hin nyaatu nuun hin ajjeessu maqaan waaqayyoo eebbifamu maaliif bidiruu nuun yaabbannetu isa nu nyaachisutu keessa jiratu hin taane isa gab jedhi jedhee
bubbeen utti ka'u gabnu irraa godhutu keessa jira bidiruu keenya keessa sababii ta'ee fi maqaan Waaqayyoo barabaraan eebbifamu. Kanaafi kadhata gabaabaanan kadhadhaa maqaan Waaqayyoo barabaraan eebbifamu. Maqaan Waaqayyoo barabaraan kan galateeffame haa ta'u. Gooftaan dumaa dandeessuu abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, Waaqa hundumaa dandeessuu gooftaa keenya, abbaa keenya, danda'a keenya, gaarummaa keetiin, amanamummaa keetiin yaa Waaqayyoo guyyaa har'aa geenyerraa miliqnee yaa Waaqayyoo gooftaa. Bubbee jabaan yoo bidiruu keenya raaseyyoo yaa Waaqayyoo, akka inni nun nyaanne amananne, akka ati bidiruu keessa keessa jirtu amananne gooftaa, sittoof laadhannee yaa Waaqayyoo baanee galleerraa yaa Waaqayyoo. Ammarraate situ nu eegee, jireenya keenya situ eegee, bara keenya situ eegee, karaa keenya situ eegee yaa Waaqayyoo. Mana keenyaaf dhala keenya situ eegee yaa Waaqayyoo gooftaa. Anaaf obboloonni koo na ilaalaa jiran kun yaa Waaqayyoo gooftaa, si hin eegamneeti guyyaa irraa kan geenye. Maqaa gooftaa Yesuus hin galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u. Barabaraan maqaan kee eebbifamu yaa Waaqayyo gooftaa. Amaan yaa Waaqayyo bara kana keessa deemu kiristaanota irraa, waldaa kiristaanaa irraa, biyya keenya irraa maqaa gooftaa Yesuus raawwatee kan rukutame haa ta'u, raawwatee kan galagale haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos dukkana keessaan dhaloota miidhuuf guyyaa mul'ate, halkan keessa mul'ate, dhokatee kana deemu ergamaan dukkanaa, yaanni seexanaa, maqaa gooftaa, maqaa Yesuus Kiristoosiin kan waraaname haa ta'u. Ergaan dhukkubaa kamiyyuu maqaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Maqaa Yesuus gooftaatiin qilleensi, bubbeen yaa Waaqayyo si biraan taane maqaa gooftaa Yesuusiin gab kan jedhe haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa, ulfina kee keessa nu jiraachisi, ayyaana kee keessa nu jiraachisi. Bara keenya hundumaa siif bitamne, siif gadi jennee yaa Waaqayyo, nuyi amma malee gadi jennee ati guddummaan kee nurratti ol jedhee akka jiraatuuf gooftaa si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenya keenya gargaari, bara keenya gargaari, adeemsa keenya gargaari, dubbannaa keenya gargaari, biyya keenya gargaar, dhala keenya gargaar yaa Waaqayyo, waldaa keenya gargaar. Karaa hundumaa waan nu wajjin hin taatuuf ulfaadhu, karaa hundumaa boojii hundumaa waan nu hirmaachistuuf maqaan kee eebbifamu. Gooftaa koos kadhanneerra nu dhageesseettaa ulfaadhu maqaa gooftaa Yesuusiin, ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Yeroo koo wajjin deemuu fi nan gabaabsee maqaan Waaqayyoo barabaraan eebbifamu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo gaariidha, mana keenya in oolchaa. Warri gooftaa Yesuus Kiristoosiin akkuma seenaa silaa keessatti dubbachuu yaaletti yeroo ammaatti namoonni akkaataa itti churchii dhaqan dhaban, akkaataa itti haalli qabee, rakkinni qabee, maatiin qabee, akkaataa itti gooftaa Yesuus Kiristoosiin waaqeffatan, firiidamii dhabanii kan jiraniif nan dubbadha. Waaqayyo yeroo qaba, Waaqayyo isiniifis in dhufa, Waaqayyo guyyaa qaba. Kanaafiyyuu isinis jabaadha, Waaqayyo keessan barbaaddadha. Yesuus Kiristoos barabaraan gooftaadha, inni oolchaadha, inni guddaadha. Isa malee karaan hin jiru, dhugaan isa, karaan isa gara abbaatti kan geessu karaa gooftaa Yesuus Kiristoos duwwaadha. Fayyisaa lubbuu keessanii godhatanii kan hin fudhanne, fayyisaa lubbuu keessanii godhadhaa, fudhadhaa. Yesuus Kiristoos jireenya, karaadha, dhugaadha. Kanaafi isinitti ergaa kooti arra kun jechuudha. Eebbifamaa. Waaqayyo gooftaan isinaa eebbisu. Viidiyoo koo kana laayikii godha, sheerii godha, namoota hundumaa biraa akka ga'u, namoonni tokko lama ilaalanii gooftaa jireenyaa kana yoo dhaga'anii karaa jireenyaarra bu'anii Waaqayyo gooftaanii nutti gammada jechuudha. Laayikii godha, sheerii godha. Waaqayyo gooftaanis na eebbisu. Yuutuubii koo kana kan duraan in argine yoo jiraate immoo sabiskiraayibii godhaati. Wanta na asirratti gadhiisu hundumaa sin qaqqaba jechuudha. Gooftaan dachaas na eebbisu. Shaaloom. Eebbifamaa.